بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله كوني برنوتا كينيا كتاب رياض الصالحين، باب 27 يوكا بقنا 27 فرجر، باب تعظيم حرمات المسلمين. Baabni kun baaba guddisuuti حرمات المسلمين, kabajaa muslimtootaadha guddisuuti jechu. وبيان باب ملسوتي حقوقهم حق مسلم توتا، والشفقة عليهم إساني رفتو، ورحمتهم إساني فدودو، إساني رحمة قدو جتو. كبجا مسلم توتا قدسو، حق إساني إفسو، مسلم توتا را قرالاه، مسلم توتا رفتو، هدودو، رحمة قدو، قلبي لافو ولي لافو. قال الله تعالى، ربنا التيني: ومن يعظم حرمات الله، نمنك بجاد ربي لا قدس، فهو خير له، سنة إساف غاريدا، عند ربهم، ربي ساني برد، سنة إساف غاريدا. وقال تعالى، ربي نلتين: ومن يعظم شعائر الله، نمني قدس شعائر الله، على ما دين ربي لا نمني قدس، فإنها mallattoo diin rabbiidha guddisuu santu من تقوى القلوب، sodaa qalbiirraahi, sodaa qalbiirraahi jechu. Muslimtoota kabajuun mallattoo diin rabbiiti. Muslimtoota rahmata godhuun, isaaniif hadooduun, waliif hadooduun, barataa walii hadooduun, barsiisaadhaa walii hadooduun, waliif rahmata godhuun, kun hundi isaatu mallattoo diin rabbiiti. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Kana hundaayyuu qabaatuun immoo hoo sodaa rabbii irraa, qalbiin kee sodaa qabaatu. Ati gaafa muslimtootaaf qalbiin kee jabaate, akka rabbiin "ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك" rasuulaan jedhe, osoo nama qalbii jabaatu kalaa haala hammaatu kan amala badaa taate, sahaabatatti dhumti kunuu si biraa yaati akkuma jedhe sanatti, gaafati qalbii kee jabaate, qalbii kee godhe, kun hummaa maali? Mallattoo sodaa rabbii dhabu. وقال تعالى: واخفض يدك بجناحك هالك لافس للمؤمنين مؤمن توتا فيه. وقال تعالى: ومن قتل نفسا، نمني لبوتك وجيس، بغير نفس، لبوتك وجيس دام ملتي، أو فساد في الأرض، تكاه دجي كيست بدي هججو دام ملتي، فكأنما قتل الناس جميعا، أكنما هندا يؤجيسيتي. ومن أحياها، namni lubbuu tokko immoo ajjeese, sababa jiraachise, sababa jiraachuusiidha namni itti ta'e, فكأنما أحيا الناس جميعا، akka nama hundaayyuu jiraachiseeti. Kabaja ilma namaati jechuu. Kanaaf rasuulli rabbiidha, lubbuun nama tokkoo haqaan malee bahuurra jedha, kaabaan diigamuutu irra caala. Lubbuun namaa kabajamtuudha. ولقد كرمنا بني آدم. وعن ابي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن، مؤمن مؤمن انت مؤمن كساتي في كالبنيان، أكا جارميا مناتي، يشد جبيس بعضه، قرين جارميا مناس، بعضا، قرين جبيس، والجبيس والجدابته. Akkuma sana muuminni illee muuminaa wajjin jabaataa. Namni kophaa isaatti maali? Dadhabaadha. Obboleessaa wajjin jabaata. Kophaa isaatti namni tokko jedhama, obboleessaa wajjin lama, sadi jedhama. Namni kophaa isaatti waa tokko gochuu hin danda'u, hiyyeessa. Obboleessaa wajjin immoo dureessa ta'a jechuudha. Namni kophaa isaatti sheexaana, namni lamas sheexaana, sadi immoo jamaadha. Kanaaf jedha rasuulli وشبك ربي، رسول ربي دا walitti dire jechuudha، بين أصابعه، yedduu qubasaadha walitti diddireeti. متفق عليه. Quba isaa walitti wal keessa dabarsee, wal keessa babaasee, akka kana wal jabeessa muumintoonni jechuudha. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مر، namni dhufe، في شيء، waan tokko keessa، من مساجدنا، masjida keenya keessa، أو أسواقنا، takkaa'u magaalaa keenya keessa، ومعه نبل، haala isaa wajjii jiruuni، نبل، xiyyisaadha, eeboonsaadha, waraanni isaadha jechuudha, bara bileensa wanni hundinuu، فليمسكها qabatu، أو ليقبض على نصالها، qarasiirra takkaa'u haa qabatu، بكفه، shanacha isaatiini. Yeroo magaalaa keessa deemtu yoo eeboo qabaatte eeboo kee gara waraana isaa sana, yoo xiyya qabaatte gara xiyya inni waa diru san gara sana qabattee deemuun barbaachisaadha. Hoo qawwee immoo qabaatte qawwee kee afaan isaa gadi deebistee jechuudha. Akka sanaa miti, akkasitti qabattee deemuu barbaachisaadha. Li'allaa yusiiba ahadan, akka hin tuqneef, hin dirreef, waraanneefi. Li'allaa yusiiba, akka hin tuqneefi, ahadan, nam tokko, muslimtoota irraa, minhaa, isiirraa, shay'un, wanni tokko. Muttafaqun alayhi. النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين، فكين مؤمنتوتا، في توادهم، ول jaallachuu isaanii keessatti، وتراحمهم، وليف رحمته keessatti، وتعاطفهم، walii laafuu keessatti، wal maxxanfatuu keessatti، wal jaallachuu keessatti، مثل الجسد، akka fakkii qaama tokkooti jedhe fakkiin isaadha. إذا اشتكى، wayta dhukkubsate، منه، qaama sanarraa، عضو، humni tokko، تداعى له، isaa wal yaamti، سائر الجسد، cufti qaamaadha، بالسهر، qaaxiraa gurjaa buluudhaafi، والحمى، laydaa'uudhaan jechuudha. متفق عليه. Akkuma qaamni akkasan gaafa ijji si dhukkube qaamni kee kun hundi isaatuu wajjin qaaxiraa, wajjin gurjaa bula, hin dhukkubsata, wajjin walii hin cinqama jechuudha. Akkuma sana gaafa muslimtoonni, gaafa Ismaa'eel ka'ee rakkate, nama hunda as keessa jiru kana hunda isaatu akkasitti qalbiin cabduu qabdi, rifatuudhaa fi cinqamuufii qabda jechuudha bar. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قبل النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي داني دونغتي، الحسن بن علي، حسن المعلي دا ilma yaa wasiyaa ilma intala isaa jechuudha. وعنده، على رسول ربي bira jiruuni، الأقرع بن حابس namni jedhamu. فقال الأقرع، أقرع ni jedhe: إن لي 10 من الولد، يا نبي أن ilmoo 10 qaba. فما قبلت منهم أحدا، takkaa nam tokkollee isaan irraa dhungadheen beekuu. نظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي gara isaa ilaale. فقال، ni jedhe: من لم يرحم لا يرحم، namni rahmata namaan goone، لا يرحم، rahmatni isaaf hin godhamu, rahmatan godhamu, rahmatun godhamu. متفق عليه. Ilmoo dhungachuun, ijoollee dhungachuun, ijoollee kabajaa gochuun, ijoollee irratti salaammachuun, ijoollee rahmata gochuun, ijoollee itti kofluun, ol fufuudhanii wajjin taphatuun barbaachisaadha. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قدم ناس من الأعراب، Ummanni tokko ni dhufe warra baadiyyaarraa، على رسول، أعرابي tuffattootarraa، رسول ربي irratti صلى الله عليه وسلم. فقالوا، ni jedhan: أتقبلون صبيانكم، sila isin ni dhongottanii ijoollee keessan? فقالوا، ni jedhan: نعم. قالوا، ni jedhan: لكنا. Rasuula rabbii irra dhufee jennaan، فقالوا bakka jedhu kana فقال ni jedhe. فقال osoo jedhee bareedaadha. Keessan فقالوا jedhaa miti. فقال، rasuulli rabbii ni jedhe jechuudha. أتقبلون صبيانكم، siboo ijoollee keessanii dhungattanii jennaan، فقالوا، ni jedhan jedhe sun: نعم، ee jedhan. لا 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 miti, akkuma abbaa kitaabaati. قدم ناس من الأعراب على رسول الله فقالوا، jedhan rasuulaan: تقبلون صبيانكم، ijoollee keessanii dhungattanii jennaan، قالوا، ni jedhan rasuulaa wanni namni rasuulaa wajjin jiru. قالوا، jarri sun immoo ni jedhan: لكنا والله ما نقبل، garuu nuti immoo dhungannuu jedha warri a'raabotaa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول rabbiidha akkasitti jedhe: أو أملك، maalin isiniif ta'a، إن كان الله نزع، yoo rabbiin ka fuudhu ta'e، منكم، isin irraa، الرحمة، rahmata yoo rabbiin qalbii keessan irraa ka fuudhu ta'e maalin isin godhuu danda'a jedheen. متفق عليه. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس، namni rahmata namaaf hin goone، لا يرحمه الله، rabbiin rahmata isaaf hin godhu. متفق عليه. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اذا صلى احدكم للناس، tokkoon keessan nama waggaa salaate، فليخفف، haa laaffisuu, haa gaggabaabsu. فليخفف iin kuni haa gabaabsu tokko, namarratti illee hin dheeressin, namarratti illee hin jajjabeessin. Fa'inna fiihim isaan keessa addaciifa laafaatu jira, wassaqiima dhukkubsataatu jira, walkabiira dullachatu jira. وإذا صلى أحدكم tokkoon keessan wayta salaatu immoo binafsii lubbuu isaatii wayta salaatu falyuxawwil maa shaa hanga fedhe hanga barbaade haa dheeressu jedhee muttafaqun alayhi. وفي رواية وذا الحاجة nama haajaa qabutu keessa jira, nama haajaa qabutu keessa jira jechuudha. Laakiin hadiisni kun warra hara namaan salaatuu fi warra hara fuuldura namaa deemuuf wal faana jira jechuudha. Maaliif? Amma gaagariin imaamummaan kun namni imaamummaa kana akka waan maallaqa itti argatu, akka waan itti nyaatu wahii gaafa dhaqee bakka miiraabaa gahe magriibuma magriiba silaa daqiiqaa 10 keessa salaatamee ka'u daqiiqaa 20 30 jechuudha. Rakaa duraatti fuula tokko fuula lama. Subhaanallah. Juma'aas daqiiqaa 40 da'awaan godhama. Daqiiqaa 50 da'awaan godhama jechuudha. Maali kun hundi? Khayrul kalaami maa qalla wa dalla ala al-muraad jedhan irra caalaan haasaa haasawaadha. Waan xiqqaatee waan Aaya. Kanaaf akkasii yeroo namaan salaatanu gabaabsuu namarratti hafalleessuu rahmata namaa godhuu walii rahmata godhuun akkas barbaachisaadha. Sumarratti raawwannaa wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin. Roostii maaltu nurraa fuudhe? Dhaabaa khalaas. Ashuu Abdu sirra jira? Ayyaa dhufeera amma. Maal Ismaa'il atis karaarra jirtamoo?